Caffee OPDO taatee jirta. Caffeen siyaasaa dhiisee karaa amantii deebi'ee jira. Caffeen abdii muratee harka kennatee jira. Haya, itti fufa. Gaafii hedduu naa kaadhaa jira. Gaafii hedduu naa dhachaa jira. Caffeen karaa amantii guututti deebi'ee jira. Waa'ee amantii, waa'ee siyaasaa guutumatti keessaa harka fudhatee jira. Gaafii hedduu naa dhiyaataa, gaafii kanaa deebisuu barbaadaa, walii share godhaadhaa, walii dabarsaa. Warreen gaafii qabdanis as gubbatti illee na gaafadhaadha. Tokko, caffeen umraa gaafa dhaqee OPDO dha wajjin karaa Jooharii walii mallatteessee dhufee, inumaa ergaan inni Makkaa dhaqeef achitti Jooharii hojii saganteeffatanii, Jooharii isa OPDO achitti ergitee wal harkanii walii mallatteessanii, kana booda akka waa'ee siyaasaa keessan galinii firraa dhiisii siyaasaa hin hafne sanoontaa eenyu mucaa kana, mucaa maraataa daflaal kan. السلام عليكم يا أحباب الكرام، أبدأ لبركة باسم رب الأنعام. الله بفقاد ستن دين الإسلام، الحمد لله بل في الليل والأيام. يا كنا ينقطع بهمام بسلام بنبيات الله صلاة سلام يورد باجونا إلى يوم القيامة وطن تحت الظلام. قال النساء وحده ولا شريك له، لك الحمد ربي يدرسي قلتا بارشو بالبيت بالله ارجعتا. الحمد لله يا بجل انقيتا ودق والنار قل لي قالت كريتا لكل تثبات على قديتا تنسوا للرامر كاقوم كبت بوتا يا مدينة والأحوال يا مؤمن وشونيتا زرزر مقدرون باينور يمشلوتا لكن إن دولتا ولا سوسات وحده لا شريك له. ወደሚሄድበት ቦታ ሳልሻገር የነበረውን አህዋል እንዴት እንደነበር ያኔ ሲፈነጥቅ የእስላሙ ጀንበር፣ የመዲናውን አህዋል የዳዋውን ነገር፣ ሙሃጅሮችና የአንሷሮች መጣመር፣ የቁርአን ብሔረሰብ ሆነው የመፈጠር፣ የረህማኑ መልእክት ድንበር ለማሻገር ታሕተ ظል ልእስላም ሆነው መተባበር፣ የአላህ ፓርቲ ነበር መሰረታቸው ወሕደሁ ላ ሸሪከ ለሁ። ላኢላሃ ኢለላህ ብቻ ነው ሰበቡ፣ ዶስቶሩ ሚነላህ ቁርአን ያነገቡ፣ እንዲህ መዋደዱን የመቀራረቡን ወንድም ለወንድሙ የመተሳሰቡን በእስላም ስነ ምግባር ሰላት Akkam jirtu? Nagaa fayyaadhaa? Oolle ooltanii, bullee bultanii? Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Jirra jirtu? Walii share godhaa, walii dabarsaadhaa. Zaa xiqqoodhaafiin gaafiin deddeebisuudhaan ol seene. Gaafii naa dhiyaachaa jirtu qaamaanis barreeffamaanis dhaamsaanis naa dabarsaa jirtuun deddeebisuudhaan ol seene. Waa'ee siyaasaa Oromoo irratti caffee siyaasaa keessaa baatee daflaal mucaa jedhu tokko, maraataa gurbaa jaarsa isa mucaadhaan jaarsa isaa tokkos jee kana hundaa dhaabtaa jira. Anis yaada gama kiyyaatti kennan, caffeen maali jira, siyaasa irraa deebi'ee moo hin deebinee, siyaasaa dhiisee kan amantii deebi'ee, anis yaada mataa kiyyaatiin kennadhaa jechuudha. Hanga sun walii share godhaa, walii dabarsaadhaa. Warreen gaafii kana fakkaatu as gubbatti qabdanis na gaafadhaa. Warreen gaafii kanaa qabdan ka carraa karaa biraatiin na gaafachuun argatin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Buna Oromiyaadhaa kana mi'aasa. Buna Oromiyaadhaa kana mi'aa. As gubbatti na gaafadhaa jechuu barbaada. Karaa commentiidhaatiin amma dubbisaatiin jira. Yeroo ammaa tanaa kana dubbisuutiin jira. Booda hin dubbisu. Yeroo ammaa kana waan katabdan hundaa takka illee nan dabartu. Niin qaraa. Warreen gaafii kana fakkaatu qabdan as gubbatti barreessaadhaa. Na gaafadhaadhaa jechuu barbaada. Namni gadiin caffee gaafa maluudhaati irra wayyaadhaa. Afroo sirraan bareeddu, akkamatti molaayitti nuu taa'ee, rifeensi kee akka bareedaadha oduu najuus ni jira. Sun galchooma, sun dhuga baanta. Afroo irra gaafa maluuti irra wayyaa. Gaafa muluudha. Maaliif mataan kiyya teessumti mataa kiyyaa qirtsii bareedaadha qaba. Shape bareedaadha qaba. Hogguun afrootti magarse shape isatti duraa bada. Yoon irraa haade immoo shape mataa kiyyaa killiyyuu mataadhaa bareedduudhaatu ol ba'a jechuudha. Akka ittiin bareeda. Lama dammaasii imaanaatu kan keessaa bareeda. Anaa miti kan bareedu. Imaanaatu kan na guutee na keessaa bareedu jira. Warreen caffee guutuu raadiyoo jettan lakkisanii miti. Imaanaatu kan na keessaa ol ifee na keessaa bareedaadhaa jira jechuudha. Akkasii waliif dabarsaadhaa, walii share godhaa. Warreen gaaffii wal fakkaattu qabdan as gubbatti katabbiidhaan itti haqaa. Afroo wayyaa, afroo wayyaa si qofaan dhageen gammaan tanaa caffee afroo sirraa gaarii miti. Afroon sun takka fuula kee si awwaaltee, lamada teessuma killiyyuu mataa keetii jalliftee kirispaasii gootii, yeroo garii akkas gootii, yeroo garii akkas gootii. Kanaafuu akkanumatti yoo taate irra bareedaadhaa warraan jettuudha jira. Anis kaniin fudhe toora saniiti. Teessanii miti. Toora gartee lakki afroo wayyaa osoo hin ta'in toora saniitiin fudhe. Lubuun akkatti ilaalu irra wayyaa. Maaliif moluun qabu? Namni gariin moluudhaa fi mataa wal fakkeessuuf raada nu akkasii miti. Garuu yoo akka gagaabsee hedduu bareeda. Nama tuquudhaaf hin deemu. Nama tuquuf hin deemu guniin moluun qabu jiru. Akkasi karaa yaada kiyyaatiin seenaa nam 300 fi waa geessanii silaa 500 guutuu illee namaan fedhaa, garuu yeroon isaa yeroo dhaabati. Sa'a booda yeroon yeroo namni kuun rafee, kuun dadhabee jiru, kuunis dalagaa jiru, fayyaa ta'aadha. Karaa yaada kan deemaa san dura yeroo mee waa'ee shimeedhaatiin dubbadha. Shimallis kun an Shimallis kun dur warra naaf ta'a. Shimallis nama akka beektanii amma durii jeetiin jira. Shimallis yoo na bira oolee wama caffeen haasawaa haasawa. Yoo gaafa Abii bira dhaqees wama Abii haasawa haasawa. Gaafa Joor bira dhaqees wama Joor haasawa haasawa. Gaafa Leencoo bira dhaqees akkas. Rabbiin akkas godheetti uume Shimallis Abdiisaadhaa kana. Akkas godheetti uume. Garuu haalli isaa kunnaa ta'ee jira. Haalli isaa kunnaa ta'ee jira. Ta duraati nama Oromoodhaati. Oppidoodha malee waan makaa qabatti fakkaattu. Waan laaqaa qabu waan makaa qabatti fakkaattu. Nama Oromoodhaati. Hogguu roorroon dhuftee yeroo gadi itti dhagama. Oppidollee haa ta'u, hogguu roorroon hammaatu itti dhagama. Yeroo gadi aareetti dubbii wanni garaa qabu harkaa baati. Wanni garaa qabu, wanni gara yaade aaree harkaa baatee dhukaasa jechuudha. Dheengadda jara kana አላሰረፋቸውም። የኢትዮጵያን አንድነቶች የአህዳውያንን አላሰረፈም። Isaan wama sadi beekanii jeen, wama sadi beekan. Waaw, Shimallis gaafa san akka gaarii dubbate san quunuuf hin qabaa. Arrabsoo, boo'insaa fi iyyuu qofa beekanii jedhe. That's true. Iyyeensa, boo'ichaa fi arrabsoo qofa beekanii, waa takka illee hin beekanii. Biyya harkaa fuunee jirraa, aangoo harkaa fuunee jirraa, sanammoo gaafii jalaan galcha. Biyya harkaa fuunee jirra, aangoo harkaa fuunee jirra. Namni biyya dhabee aangoo dhabe maaliif hin boonyee, maaliif hin arrabsinee, maaliif hin iyyinee kan jedhan san gaafii jalaan galcha. Biyya harkaan fuune. Biyya amma dura harkaan fuune Shimallis. Biyya jarwaatu qaba. Isin isaan jala qabdan. San silaa fudhan. Garuu akka ati itti jette silaa akkasi dhugaa taatee biyya harkaa fudhattanii jarri iyyaa jiraate. Silaa aangoo irraa fudhattanii jarri iyyaa jiraate. Dhuganii jette dhibbaa dhibbatti dhugaa siif hin fudhu. Garuu amma dura achi hin geenye, biyya irraa fudhanne, biyya jarwaatu qaba. Isin isaan jalatti mallee ammallee hogguu amara gartan mataa cabsitaniiti hogguu wal geessan ati keessaa jeenaa haatetu firaa dhoofte gartee, which is good. San si qudhee jira. Haasoo akkasii itti fufii, itti jabaadhu, waan san dhugoomsuudhaaf tattaafadhu. Biyyaa fi aangoo irraa fudhannee jirraatii boomalee waan qabu san itti fufiitii dhugoomsi. Bitti teeti. Oromiyaa isaa harkaa baasi yoo xiqqaatte. Itoophiyaatti dhiisi. Itoophiyaa irratti isinummaan aangoma. Isinummaanuu aangomaati humna ta'a, jabaadha. Wanni barbaadnu hangas. Olaantummaan alagaadhaa Oromiyaa keessatti mul'achuu hin qabdu. Olaantummaan alagaadhaa Oromiyaatti mul'achuu hin qabdu. Oromiyaa keessatti afaan hojiidhaa afaan Oromoodhaa godhadhaa Shimallis. Gaafa isa irraa fudhatan bara biyya irraa fudhannee aangoo irraa fudhannee kan jettu Oromiyaa keessatti afaan hojii afaan dalagaadhaa afaan Oromoodhaa godhadhaa. Afaan barreeffama afaan Oromoodhaa godhadhaa. Oromiyaa keessatti advertaayiziin beeksisni barreeffamu hundinuu afaan Oromoodhaatiin haa barreeffamu. Maaliif biyya Oromoodhaati Oromiyaa? Afaan Oromoodhaatiin, reesturaantii gubbatti afaan Oromoodhaatiin, dukkaannan gubbatti afaan Oromoodhaatiin, manneen wal'aansaa gubbatti afaan Oromoodhaatiin. Afaan Oromoodhaa sanugaa qubee sirriidhaan uffidoo qubeen beektu. Dhiyoo tan mucaa tokko rabbi jala kaayee mucaa eenyu OMN gubbaa jiru kana maqaan isaa eenyu Maamud Siraaj rabbi jala kaayee itti kaase. Waan gaarii eegale garuu OPDO'n qubee qubuma afaan ifii tan itti qabsooyne ni qabsooyne jettana katabuun beekan barreessuun beekan. Yoo gaafa Oromiyaa keessatti afaan Oromoodhaa afaan hojii gootan afaan barreeffamaa afaan Oromoodhaa gootan Oromiyaa keessatti namni afaan Oromoodhaa beeku Oromoodhaaf carraan kennamee Oromoon dura hojii harkatte gaafa san Oromiyaa dhuunfattan dhugaadha jarri aariidhaaf boohee iyyee isin arrabsaa isin abaaraa jenneetti fudhannaa gaafa isin deeggarru toluu barbaannu ganama aangoon barbaannu sulxaan barbaannu maqaan barbaannu yooni Oromoon qe'ee irratti abbaa taate biyya irratti abbaa taate qabeenya irratti abbaa taate yoo Oromoon dhufaa dabraan tuffatamtee ajjeefamuun irraa dhaabbatte nuti wanni barbaannu hanga sun silaa waan hanga Shimallis Abdisaa jeesan hojirra oolchee dhugaa taate maa qabsoo qabsoo waan fees qabsoo waan barbaachisa ee silaa hangummaa sun dhugaa taate aboo jabaattanii jabaadhaa malee nuti qabsoo waan barbaachisaa garuu dubbiidhaa soo malee wanni jette waan dhugaadhaati waan san dhugatti jijjiiruudhaaf tattaafadhuun sin jaa Shimallis Abdisaa. Takraa biraatiin caffeen waa'ee amantii qofa jala godheetti siyaasaa keessaa garuu jettan siyaasaan amantiin ifiifuu siyaasaa. Amantiin Islaamaa siyaasarraa sin uggurtu. Jireenyi guyya guyyaa keetii siyaasaa. Amantiin ani hordofu ka'iitii mirga keetii falmadhu. Nama si fakkaatu gaccabxee mataa buuftee hin jiraatin falmadhu ofirraa kaasetti. Waan keetirratti siitu abbaa abbaan biraa itti dhufu ka'ee falmadhu. Irra wareegamtu inumaa bakka gaarii qabetti. Kanaafuu amantiin Islaamaa siyaasaa ifiifuu ifiifuu poolitikaa. Ta hogguu asin si kabalan as kenniifi hogguu afaan si cabsan gara gadi deemi hin jettu. Afaan si cabse atis afaan cabsi. Ka ija si bayse ija belleessi. Ka gurra sirraa muri ati gurra irraa muri garuu daangaatti hin dabrin jetti. Yoo dandeesse daangaatti dabrin ka afaan si cabse afaan cabsitee dhiifta. Gurra irraa murtee ittiin dabaltu. Akkas godhiiti irraa kafaladhu jetti. Hijaa irraa kafaladhu. Waan keetirratti si abba eeggadhu falmadhu waan keetiif duutu. Maaliin siin jedha. Kanaafuu amantii karaa amantiidhaa deebitee karaa rabbiin jedhe deebitee deemuun qaalii rabbii godhuun saba keetiif falmurraa sin uggurtu irraa sin eegdu inumaahu itti si jabeessiti. An namni Islaamaa ka dhugaadhaa mootummaa cubbuu guutee deeggaru sun amma namni if zalme namni namni Islaamaa qulqulluu namni rabbitti amanu namni ergamaa rabbii jala deemu mootummaa zulmii akka Abiy Ahmad kanaa yoo mootummaa dhugaati jee namni kun didee keessa jira. Dhugaa dubbachuu gaa yooni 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 quraana rabbii jala yaane dhugumaan itti amane jala yaane namni mootummaa cubbuu mootummaa nama hattu mootummaa hiyyeessa jeeftu mootummaa hiyyeessaamtu deeggaruun ifiifuu rabbi biratti wanjala wanjala wanjalaa oliiti osoo laaltee gartuu osoo dubbachuu dandeessu osoo dura dhaabbachuu dandeessu osoo mormuu dandeessu namni mormi keessattuu ulamaa'iin mootummaa tana deeggarti jiraachuu nama harkuun qabu jiraachuu malee carraan biraan jiru yoo dubbatee jeefaman usanii jiraachuu waa takka illee hin qabdu garuu as bahanii deeggaruun aboo mootummaan teenya mootummaa gaarii aboo mootummaan teenya biyya badhaadhina gootee jirti mootummaan teenya kana gootee jirti aboo mootummaan tun nama tuyxu nama ajjeeftu osoo ilaaltee gartuu yoo jettee mootummaa tanaa wajjin dhaabbatte namni Islaamaa ati cubbamaadha ati munaafiqaa jechuudha. Maali osoo ilaaltee gartuu ifaa ifatti osoo nama mootummaan ajajjee imaama masgiidaa masgiidatti qawweedhaan dhawanii ajjeesanii Osoo hiyyees dheengadda ijoollee lama yetaamaa raayyaa maxxansa raayyaa macaa maxxansiisatti arge yeroo kana ijoollee xixiqqoo haadhaa fi abbaa irraa ajjeeftee mootummaan ijoollee sammee mee eenyuun abbaa itti eenyuun haadha itti yaamti ijoollee sun mootummaa tanaatu waan kana godhu namni islaamaa ka waan kana osoo arkuu waan kana yoo deeggarte ati cubbamaan munaafiqa baalassanii jechuudha. Kanaafuu wanni jechuu barbaade amantii teetitti cimuun siyaasa irraa sin fageessitu yookaan irraa sin uggurtu inumaa daranuutu itti siibeesti warreen gaafii tana gaafachaa turtan sobaa akkasii miti. Caffeen ammaan tana amma amantii fudhanne. Caffeen duriis islaam duriis ni salaati ni sooman duriis rabbi ni gabbara rabbi sodaata amri rabbi ni godha. Amma saniin gajjabeessuun umraa dhaqe. Namni gariin akka gartee amantii isaaniitti maal jedhan haaratti dhalatee nam tokko guunee ortodoksii irraa kara pheenxee jijjiirame pheenxee irraa kara pheenxee biraa jijjiirame እንደ አዲስ ተወለደ akkasii miti. Amantiin islaamaa duriis amantii amrii rabbii godhuu keessatti namni walirra jabaadha. Kun salaata shan masgida salaata. Kun lama masgida dhaqeeti sadi mas salaata. Kun harkan leedii salaata. Kun dadhabee rafaa hin salaatu. Ibaadaa godhuu keessatti wal caaluudhaa jira malee amrii rabbii godhuu keessatti namni hundinuu hanga danda'e godhaa jira jechuudha. Akiraa fiitiif. Akka gartee kiristaanni እንደ አዲስ ተወለደ ammaan dhaladhee akkasii yaadan yooni ka'ee anummaan guddaan kun pheenxee ta'ee simannaan tiyya maashaallah akka haadha dhalattee jirtaa waa takka illee bakka adilii takka illee hin qabdu ati qulqulluudha daa'ima dhalatee akkasii miti amantiin islaama sirraa adda so amantiin teenya qabsoo itti si ajajji malee irraa deebi yoo asiin si kabalan kana kenniifi yoo afaan si cabsan dugda galii deemiin hin jettu akkasii miti siyaasaa wannin irraa yeroodhaaf qabbanaa'eef dhageeffadha. Baatiitu baatii ibaadaati, baatii toobbaati, baatii rahamataati, baatii tana properly tartiibaan itti faayidaa waan qabnuuf kana duris ni goona. Tartiibaan itti faayidaa waan qabnuuf jenneeti callifne malee irraan deemne. Gaafiin biraa takka ta'e irraanfadhe. Namni hedduun kan akkaasu eega joorbee calliftanii eega joorbee ustanii maaliif? Duraanuu jooriif qabsaa turtan akkamitti umrii guutuudha qabsaa turreemi? Joor dura qabsaa turreemi? Akkami nam tokkoo qabsaa namni akka kiyyaa namni guddaan akkami nam tokkoo qabsaa? Namummaan fedheewu. Namni Oromoodhaaf qabsaa, jooriin qabsaa'u, Daawud Ibsaatiin qabsaa'u, Marroodhaaf hin qabsaa'u. Oromoodhaaf qabsoo inni. Oromoodhaaf wareegamaadhaa baane, Oromoodhaaf rakkachaadhaa baane, akkamitti nam tokkoof suni warra akkasii yaaduu jira. Warra nam tokko laalee qabsoo eegale. Warra nam tokko laalee qabsaa. Warra gaafa nam tokko sun milkaa'e yookaanis kufe wajjin qalbiin cabdu yookaan wajji kufu. Caffee raammis nama akkasiitii miti. Caffee raammis nama nama laalee qabsaa yookaan nama laalee namaaf waa deeggaru yookaan namaaf waa dura dhaabbatuu miti. Caffeen nama saba kanaaf qabsaatis ture. Qabsaatis jiru qabsoon maasii haga jiru irraa abdii muran qabsaa'uudhaaf taa'uu jechuudha. Warreen akkasii jiraachuu malchiisa. Warreen Daawud Ibsaalee Daawudii qabsaa'u. Warreen marru malaalee marroo koo je'ee marru baay'icha qabsoo Oromoodhaan. Yoo marroon keessaa ba'e isaan keessaa ban. Warreen joor malaalee way joor koo je'ee qabsootti dabalan. Kayoo joor milkaa'ee bakka ga'e qabsoo irraa deebi'u yookaan yoo joor kufee lafa dha'e jooree wajjin kufee badu. Akkasii miti. Namni sabaaf qabsaa'u namoota laala namoota jala deemu kaayyoo jala deemu. Laata mirgi uummata kanaa deebi'ee gaafiin uummata kanaa deebitee jirti. Gaafii wareegamtoota qabsoo Oromoo irratti hangammaa dhumee eessa geessee jirti kana laala jechuudha. Dantaa uummataa laala malee dantaa namootaatii miti. Joor Oromoodhaaf laffee jira akka gaariitti. Oromoodhaaf hidhame guyyaa dhibbaa fi meeqaa gahuu ta'a. Oromoo abdatee gale. Obbiyoo maanta hidhaadhaa gad dhiifte. Isaaf kalee dubbannee arraan tana warra hidhattee hafe hidhadhiifnee callifneetii miti. No. Yeroo inni bahee fi ramadaanni seenuudhaa fi waa hedduudhaa wal keessa seenu. Amma dubbachaa turre. Rogeeyyiin Oromoodhaa maaliif calliftanii caffee raabmisii? Bakka isin qabsootis joorma moo no? Maa joorri qabsoon? Sammuu keessa yaadu? Hay warra Joohar dura qabsaawaa ture kabanidhaa jiroo? Warra Joohariif abbatti oolu ka umri isaanii guutuu qabsoo Oromoo irratti fixe. Ka jireenya isaanii qabsoo Oromootiif dabarse. Warra arrallee hidhaa jiru eenyuun maqaa Oromoodhaatiin Oromoo ta'uudhaaf yookaan Oromoodhaaf qabsaa'uudhaaf jecha warra hidhaa jiru jira warra Joowar caalu. Kana wallaallee ibsinaa? Callifnaa? No. Qabsoon Oromoodhaa gaafiin Oromoodhaa Joowariin hin deebitu. Yookaan Leencoo Lataa hin deebitu. Yookaan Daawudiin miti. Qabsoon Oromoodhaa gaafiin Oromoo kan deebitu qabsoo Oromoodhaa warra irratti cichee boodarra aaneenii deebi'uudhaaf teessa. Honestly speaking, ana makkiin itti amanu qabsoon karaa nagaadhaa ni jirti jee namanu fidanii jee namanu. Amma wanni kaafaa'oodhaa fi maal jedhee karaa nagaatiin biyya keessa sisso'a wallahi laziim hin dalaydu namana. Hin dalaydu. Ana akkas ta'e akkana tokko namni hedduun itti amanuun balchiisa. Jaarmeen maata Joowar seeni kunis qabsoo Oromoodhaatiif bu'aa tokko illee ni fidaa jee yaadu. Fiduuf illee hin taa'u. Yoogaa biyya keessatti gargaarsu uummataa fa'aa uummata fa'aa tinnisuu Oromoo akka walii gartee paarlaamaa keessaa wacuu taate malee gaafiin Oromoo Oromoon qabsoo karaa nagaa Joowar faan anfaa wajjin taanee ama shanan jahan dabreera akka gaarii goone qeeyoon biyya keessaa falmatti itti milkooyne itti milkooyne itti milkooyne. We tried but we failed. Tattaafannee yaallee jirra, itti milkooyne, itti kufnee jirra. Hin qabsoofne, akka gaarii qabsoofne. Oromoon falmattee akka gaarii falmatte, harka qullaa dhumtee. Mee sammuu keessatti deebisaa ilaala. Ijoollee gaafa san Feesbuukatti post godhaadhaa turre tadharraan tana lubbuun hin jirre ta qawween TPLF nyaatte. Mee sammuu keessa deebisaati yaada. If duuba deebi'aadhaati rewind godhaati yaada. Qabsoon isaan sanii hin milkooyne. Kana jechuun Itoophiyaa keessatti qabsoon karaa nagayaa hin jirtu, hin dalaydu, hin hojjettu. Dhugaa isin silaa salphanne silaa ijoolleen gaaratti haftuun gaaratti hafuu baatte, and whether they like me or not, I have to speak this, I have to say this. Silaa ijoolleen sun gaaratti nafini Oromoo dhaan tana amata 2000 kaatu salphannee hafnee jirra. Yeroo keenya maasii isin ijoolleen gaarii jirtu matarra nama hin beena. Matarratti nama hin beena. Qabsoo Oromoodhaati haftan. Inni qabsaa'uudhaa haftan. Warri dhugaa dhufettanii warra kaan mataa gubbatti hin beena. Maaliif qabsoo tana qabu? Qabsoon kar tokkoon ni kufta, kar tokkoon ni kaata. Who knows? Akkuma Galaasaa Jilboodhaa amata meeqa faarfamaa bahee boodarra kaati waan baddee baandiraa Itoophiyaatiin awwaalame ta'uu malchisa jaalmarroo. Kanaafuu hogguu jettan suuta deema. Amma bakka dhugaa isintu jira. Bakka dhugaa jirraa nu qofa malee Oromoon filmaata biraan qabdu jettanii eeggadhaa uummata Oromoodhaa kana. Hizaabarra eeggadhaa. Maaliif waa hedduu dhagarre, waa hedduu keessa oolu. Galaasaan akkas ture. Qabsaawaa Oromoodha. Akkasii akkasii hoggana keenya. Namni meeqaatu ijoollee maqaa Galaasaa baafatee karaa Harargeedhaa kanaa ijoolleen jaan tokko gaafa hidhatte Galaasumaa fi Leencoo. Harargee keessa ijoolleen gaafa hidhatte Galaasumaa fi Leencoo, Galaasaa Leencoo, Galaasaa Leencoo. Nullee ni qabna. Sii galee suuta jaa boodarra kaatumaan baddeeti baandiraa Itoophiyaatiin maranii awwaalaman. Leencoodhaas rabbi mudini yoo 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 arra dabre baandiraa Itoophiyaatiin maranii awwaalan. Jarri kun garuu gaaf tokko ija qabsoo Oromoodhaa turan. Ija qabsoo Oromoodhaa. Oromoon jaalala isaanii qabu keessa ilmoo dhale maqaa isaaniitiin moggaasu ture. Kanaaf qabsoo keessatti nama lubbuudhaan jiru faarsita. Nama wareegamee dabre. Kaayyoo cichi warra akka Nadiidhaa kana warra akka Burusoodhaa kana ni faarsita. Maaliif? Kaayyoo itti amanan san irraa duubatti hin deebine ni awwaalamaniin. Isaan faarfannus du'aa goonuufis ni fakkaatti. Warri lubbuun jirtan amma ijoolleen gaarii jirtuun nuutu dhugatti hafee nuu dhuga cichee hin cichine dhugatti. Bakka dhugaa jirtan malee dhugatti hin cichine. Gaafni itti ciccitan gaafa wareegamtanii biyyee seentan. Sani ala wal jaalanna malee waliin amannu. Wal jaalan wal kabanya garuu waliin amannu. Boru eenyu gana beekna? Boru eenyu ganee qabsoo Oromoo tan afaan deebi'aa waan hin beekneef. Akkas dubbadha. Seere warri siyaasaan Jowaar kuftee jirti isaan teenyaatu irra aanee kanaafuu akka feene goonaa akka feene jedha akkasii miti. Ragaa ja'a. Ragaa ja'a. Namni gariin miila tokkoon qabsoo keessa miila tokkoon Finfinnee OPDO kan jiru jira. Durumarraa bar Galaasaa afaan durumaa miila tokkoon gobeelli jira. Uummanni Oromoodhaa gobeelli koo qaba. Inni miila tokkoon silaa mijaa'ee fi Finfinnee ture jechuudha. Leencoo Lataa afaan akkas. Leencoo Lataa afaan miila tokkoon Jibuutii miila tokkoon Finfinnee. Am I right? Wal hubannaa? Warra akkasi turee jira jechuudha. Arraas warra akkasii jiraachuudhaan malchiisa. Kanaafuu suuta ja'a. Kana maaliif hin kaase? An qabsoo karaa nagaa akka caffee raabsi itti namanu. Itti namanu. Baqqalaa Garbaatii fi Jowaar Mahaammadiis ni milkaa'an jee tasuma hangam takka hin yaadu. OPDO jetti yoo OPDO kadhatanii isaan faangaa paarlaamaa keessa nama lamaa sadii ol seenaa asii waa caqasaati waa mormaa jedhanii ta'e malee qabsoo karaa nagaa hangam takka waa jijjiiran jee takka illee shakkiin qabu. Muuxannaan qaburraa hin baanu. Muuxannaan qaburraa. Hangaan keessa ture hangaan harkirraa. Yoon immoo akkuma Abin Amaaraa Beeraa Maadii kan jiru Abin akka Abinitti suuta itti hiiqanii gartee namsi keessaa shuumanii itti hiiqanii kaanis keessaa waatti kennanii diraama akkasii warra dalagan malee itti milkaa'an jee tasuma kitaabaan qabadha. Itti milkaa'an. OPDOn qabsoo karaa nagaan beektu. OPDOn takka attuma galuu beekti. Takka mormuudhaan beekti. Malee dimokiraatik tanii hulaa bananii boo ummanni jaalummataa isintu qaba. Ummanni isin deeggara. Nutillee nu deeggaranii jennee yaanna. Nutillee ni jaalatanii jennee yaanna. Mee uummata dura dhiyaannee kan ummanni filatuutu biyyaan deema jedhaniiti OPDOn gootii biraa deema. Hin godhan. Hin godhan. Garuu siyaasaa keessaa bu'uu dhabuudhaaf qochiifachuudhaaf amma farqaa tana kaafaa taanaa farqaatti dhuftu aabaa ofiin jennaa farqaatti dhuftu maas kaawaa ofiin jennaa. This is just a drama. Oromoon kar tokkotti cichuudha qabdi. Dhugaa jirtu arkitee kar tokko cichuu. Karaa sun kana. Dhibbaa dhibbatti waliigallee deeggarree karaa qabsoo nagaa itti dhumne seenne. Wayyaanee kaafne itti milkooyne itti milkooyne. Ammoo maal godhu qabna? Bakkuma kaleetti ciniinamne bakka kaleetti itti cabne dhaabbannee maas zarraaf jechuurra deebinee qabsoo hidhannoodhaa akka ilmaan Tigreetti achirraa eegalu qabnaa jechuudha. Yoo akkas taate milkooyne na amana. Yoo kan hin taane hin jirtu hin jirtu. Kalee icciitiin injifannoo keenyaa tokkummaadhaan waliin dhaabbachuu keenya. Gaafa TPLF qabsoo karaa nagaatiin kaafnu tokkummaadhaan osoo hin buusin wajjin dhaabbannee TPLF kaafnu. Hicamne, ni nyaadhamne, ni shawwadamne. Numaatu if kenne, nuutu if gurgure. Si galee nu gowwoome. Nuutu injifatee injifannoo teenya waraqaan malee diina kenna. Hoo dhaaboo kunoo injifannoo injifannee jirraami hoo dhutan hoo isin nuun deemaa jenneeti nuutu OPDO if gubbaa kaa'e. That's it. Barkasi. Nuutu OPDO faarfate. Warra amata 27 diinaa wajjin nu dhahaa ture ilmaan abbaa gadaa jennee faarfannee as gubbaa if keenya. Nutummaan harka keenyaan qubni abbaan if kaa'e maal jenna? San arraan tana bu'aa jirra jechuudha. Sanatti milkoo'in. Kanaafuu Oromoon gamtaadhaan warreen diina keessa jirtaniis achi jiraadha. Warreen OPDO hojjetaniis hojii hojjedha. Garuu akka kalee godhaa turre kalee diina keessa teenyeeti qabsoo karaa nagayaadhaa deeggaraa turre. Arra garuu diina keessa taa'ati qabsoo teessan qabsoo hidhannoodhaa gabbisaa deeggaraa cinaa dhaabbadhaa odeessa kennaadhaaf. Odeessa kennaadhaaf gargaaraa waan dandeessine. Duraa karraa baqa. Yoo akkas goone injifannoo fagoon jirtu. Kana booda qabsoo karaa nagaa jettanii if hin sobinaa. Wallaahi ifitti kiyyinaa. Walgii karaa nagaa qabsoo karaa nagaati goonaa kana gargaaraa kana maarree goonaa akkas maarree kaafaa'uudha maarree goonaa Baqqalaa Garbaa maarree goonaa Joowar maarree goonaa Jaalle Mararaa maarree goonaa. It doesn't help. It's not going to help. Hin jirtu. Waan takkallee Oromoodhaaf hin gootu. Mana Oromoodhaa yoo gartee kunutti hamileedhaan if jaarree if sobaadhaa jiraachuudhaaf yaadne, go ahead. Garuu abjuu. Abdanne jara kana jara kaafaa'oo kana abdanne waan kanachi taranii gartee illiitii Oromoo walitti qabanii qabsoo karaa nagaa kanaaf yoo jedhu kun raabane waan takka inni banii dhiibaa ture, dubarraa push godhaa ture, dubarraa dhiibne dhiibne, they failed. That's it. Jarri OPDOn jara hidhatti guurteeti kaan cafayxee kaan jiilchitee kaan jalaa bittee eenyu hafe? Namni meeqaafi, namni meeqaafi? Jara kana moora hamilee isaanii eeguudha. Jara mangafe kana hamilee isaanii jajjabaadhaa, oo jajjabaadhaa. Gaaf tokko gartee gaafa ijoolleen gaaraa dhufte isiilleen gartee dhagamnu warkattan gartee waraanni keenya haa seenu. Baqqalaa keenya Oromoodhaaf waan guddaa dhagoote, hedduu laffaate, hedduu cabte, hedduu dhukkubsatte. Garuu qabsoo namatti jirtu akka ammaa kanatti galman geessu. Atilleen bakka jirtu du'aayii godhu, tsalootii halkanii guyyaa irra laafin ijoollee garaatiin nu dhaqqabi. As teessee homaa godhuu hin dandeessu, hin danda'amu, impossible. Garuu akka hin diigamne akka dhaaba jiraachuudhaaf haa nu jiraatani. Akka dhaabatti dhaaba fi hin jedheetu gartee haa jiraatani. Let them survive, let them survive, haa jiraatani. Kanaaf garuu abdii injifannootu karaa kanaan dhufettanii bilisummaa karaa kaafaa keessaan dhufettanii, no, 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 tana ibsumna. Yoo namni haara inni ibsame gartee malee kana ibsumna tasuma hin danda'amu, hin danda'amu, hin danda'amu. Ifillee sobaa uummata illee sobuudha. Ifillee sobanii uummata ifillee sobuudha taatee jechuudha. Akkasii Caffee is back. Deebi'ee dhufeeraa, deebi'ee dhufeen jira. Walii inaasofnaa, in dubbannaasi, in xiinxallaasi, yaa in taphannaasi, yaada garii OPDO kaafturatti yaada.